Akirame sani baay'ee san miirri keenya miidhame, sammuun kiyya wallahi baay'ee na miidhame. Maali jennaan, namni sun yaa'u odoo namatti dhiyaatee, namaa wajji walitti dhufeenya qabaatee, osoo guyyaan isallee osoo gahuu mootuu hanga tokko odoo namni irraa rakkoo isaa hubatee, beektaa, garaa nama nyaatu irraa hubatamuu dhabetu iyyuu nama sanarraa sadarkaa kanaan isa ga'ee. Mucoon tun immoo amma dhaqqabamtee jirti. Ilmaan Oromoo bakka jirtu hundaa bira dhaabbattee jirti. Rakkoon isii amma dhugaan dhugatti ilmaan Oromoo biratti ol bahee ifa tahee beekameera. Sammuun isii hanga tokko boqonnaa argatee jira jechuudha. Rakkoo isii beekuun sunu sammuun isii boqonnaa argateera. Dhugaa. Kanaaf wanni akkanaa jajjabeeffamuu qaba baay'isee jechuu barbaada. Hedduu galatoome. Wanni nu barbaadullee sanuma. Mee Abdii Baalee fudhadhu. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga deemte. Anilleen quban qabu waan miidiyaa irratti ture, yaa silaa obboleessi keenya gaama Ameerikaa keessa dhabame jaansan immoo nama biraati, quban qabu wallahi. Inni akiramee jira. Rabbi jannata naa qananiisu, maatii fi ahlii isaa, akkasuma Oromoo guutuu kutaa 11. Rabbi sabriif ajrii isin haa kennu. Kullu nafsin dhaa'iqatul mawt. Karaa keenya homaa godhu hin dandeenyu. Rabbi isa haa araaramu. Rabbi isa akkamitti akkamii argamee, isatti argame, wanni inni irratti akirame hoo maali? Wallahi kaa nama Rabbiiti, nama masjida irraa takka hafee hin beeku, safii duraa salaataa, akkuma social media gubbarratti agartan Nasir Hamzaa faa, Abdii Hukumee faa irraa dubbachaa turte. Wallahi quban qabu, Yaasin Okish. Bishaan keessa bishaan keessa seenee achi fuudhan jechuudha. Kana malee haga silaa investigation godhaa jiran, maal irratti du'ee, rakkinni duuba jirtu kana waan takka irraa quban qabu. Namni irraa dubbate illee hin jiru. Maatiin biyya jira? Maatiin as Afrikaa jiraami? No, deebite, Minnesota jirti amma ijoollee wajjin. Jiru. Abboo, Rabbitti haa araaramu. Rabbitti haa araaramu. Aamin, aamin. Wallahi Rabbi isatti haa araaramu. Wanni godhan guddaan, wanni walii godhan guddaan tana, Rabbi isa haa araaramu. Dhuga. Maal godhan, wanni guddaan ka dabre dabre, beekta, ka duniyaa irratti hafe ima jiraata haga gaafa guyyaan isaa dhumatutti. Dhuga. Haadhaaf ijoolleen sunillee wayi guyyaa tokko du'anii oom takka guyyaa takka hin du'an, amma hireen isaanillee guyyaa guyyaadha. Inni Kuni karaa lixee, Rabbi haa araaramu. Kuni karaa keenna. Nama waa dagata malee, beeki, dhugaa Rabbi dubbachuudhaaf silaa waan social media kana gubbarratti baanee wal finnuu miti. Gosaa fi gandaanii fi jinnii waan hin taane irratti wal hin lollu. Haga jiruu xiqqoo jirru silaa ka wal jabeessinee wal bira dhaabannu. Laakiin uumaan namaa nama si biraa du'e illee guyyaa 3 ni yaadatta, achi boodan jiru san keessatti dhufta. Dhugaan lafa jirtu sana. Naam, dhugaadha, dhugaadha. Nuti waan hin oolle, kullu nafsin zaa'iqatul mawti, ammootu itti of qopheessuun du'a tana qophaa'uun, ibaadaa godhuu, Rabbi sodaachuu, zikrii godhuu, hama walii dhiisuu, haqa walii zollomuu dhiisuu, kunniin nurraa barbaachisa. Dhugaa, naam. Har'a viidiyoo Aslii Onnee fa'aa daawwattee ati? Live isaan dabarsaa turan, Abdii Baale. Abdii Baale, dhageettaa? Daa'iman na biraa lolu jira, yaasuu saniif mute godhadhe. Abshir, abshir. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam akkam jirtu? Baga isiniin gahee ji'a jaalatamaa kabajama ji'a Arafaatiin, yaasuu kiyya isin gahe. Hiriyoonni keenyallee kan as gastii keessa jirtan, kan jala jirtan, kan barana kan bara egeree isinii haa ta'u jedha. Obboleessi keessan biyya Suudi Arabiyaa irraa salaamtan kiyya isin haa geettu, kan biyyallee, kan biyyanallee, kan biyya Awurooppaa, kan Kanaadaa, kan UK, kan Jarmanii, kan Yamanii, kan Sumaalee, biyya feetan keessa jirtan, baga isiniin gahe. Bakka isillee siin gahe, waboo koo, gaafa walitti deebinu hin beeknu. Akkana, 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 baga jiraattanidha. Mana. Jamaal turee dhufe, ammoo tana dhufe Jamaal cufannaan dhufe. Baga jiraattani, maalirra Jamaal jirtan? Gudimoo. Eh, Maasha Allah. Gargaarsa ture har'a. Waa'ee masan mari'achaa turanii, bareedduu, waan bareeddurra jiranii, wallahi waan dansa, waan bareedarra jirtanii hin jaalladha. Waan akka kanaa kana osoo bariitellee keessaan bahu bara keessa taa'aa dhaqee bakka inni hin deemannaan bakka dhufe manuma kee dhufe. Mee ati waboo akka xiinxalaa siyaasaa tokkotti aslii onnee hordoftutti yeroo dheeraa fi akkasuma Mubaarak Musammaa guyyaa har'aa nama 3,500n daawwachaa turan. Bakka akkanaa irraan haftu jedhee abdii qaba. Maaliifi saba Oromootiif waa qabsaaftuuf, keessattuu arsoomni qorsooma, keessattuu wayyooman si beeyna. Aslii onni akkam agarta? Mucattiin tun argitee ilaalcha duraan namni kennurraa jijjiiramni jira. Kan namni irraa haasawu, namoonni hedduun wal gahee waan hin taane irraa haasawaa ture, mucattii miskiina daa'ima qabdu kana. Akka waboo koo mee xiinxallaa siyaasaa taateen Oromoo kutaa 11 jaalattuun, arsoomni qorsooma, keessattuu wayyooma ganamaa galgala iyyitu akkuma kiyya. Mee akkamirraa agarta Aslii Onneetii fi Mubaarak Musammaa Iluu, akkasuma Jamiilaa, akkasuma obboleettii teena tana? Galatooma, galatooma, waan bareeddura tuni wallaahi. Duraan dursee osoo jara biran dhayinee dheengadda akkuma mana keessanitti haasaa turre, waan kana waan bareedduu dubbachaa turre, iddoo takkitti sanbicha rifadhee yaada irraa jijjiiradhe malee, amma immoo har'a ka baay'ee tokko taa'ee ilaalee mizaana irra galchee yaanni Dr. Asliin Iluun, obboleessi keenya Mubaarik, akkuma seenaa haati teenya Jamiilan, yaanni har'aa kun yaada bareedaadha. Waan bareedduudha. Kan darbite dhiisanii kan dhuftu of yaadatan. Fuuldura maaltu jira jechuudha. Bareedduudha. Hawa ijoolleen keenya kan dubarallee micayyoon tun akkuma jette irratti isirrallee waa barachuu danda'anii, kan dhiirallee waan akkanaa kana barachuu dandeenya jechuudha. Waan bareedduudha. Hawaasa kiyya yoo jala teennee dhageeffannu san miidhaa badaa, miidhaa hamaadha. Bakka akkaataa keessa darbite san waa hunda yoo hubannu, wallaahi baay'ee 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 lafee nama cabsa. An durallee baay'ee rifadhee, yani dubartiin maana kana jabaattee daa'ima kana akkatti mana arabaa keessa yeroo ho'aa kana dalagattu irra cittooyitee, akkamitti bultii ofii dargaggeessi Oromoo kun saree godhee gatatti, baay'ee miira keessa galee imimmaan buuse, wallaahi alaaziim summa halkan kana ji'a kabajamaa kana keessa jirra ni rifadhe. Kanaaf waan bareedduudha. Asliin durumaa waan babbareedu hojjeta. Jaalala namni itti mufata malee waan gaariidha. Wanti badaa jedhu hin jiru. Waan bareedduudha. Yaasukii kana. Mee waboo koo daa'ima sana agarte, maashaallahu, namoonni gariin gugurdaan kan beeknu fitanii bakka tanarratti nama 2,500n daawwachuudhaan gurbaa xiqqaa sana agarte, maashaallahu. Gurbaan sun amma yoo ati ilaaltu ilma sikkoo mandoo fakkaata moo ilma Bangaalii fakkaata? Galatooma, tunillee waan bareedduudha. Achi ilaalee akka bakka santu dhabame malee micaan ilma sikkoo mandooti. Kallacha kanallee, nyaaralleen, ijalleen, fuulalleen ilma sikkoo mandooti, bakkuma halaala san dhabne malee. Halaalillee dhugaa rabbi dubbachuudhaaf gurbaan sun abbarraa bakka takkaan hin gurre, yoo suuraa abbaa agarte irra hedduu haadha fakkaataa, maashaallahu. Yoo laalte akkami ilaali, suuraa abbaallee ilaali, isallee ilaali, namni beektaa DNA erguu osoo hin ta'in daa'imni kun gujeeta kan kee keessaa wayita bahe 85% abbumaaf haadha fakkaata, 95% jechuu kiyya. Abbumaaf haadha Laa micaan kennuma jaasiyee bar bakkuma halaala jechuun kee akka shari'aa musliimaatti jedhe malee micaan ilma sikkoo mandoo qulqullicha. Iddoo walalaalchuu dhaban san malee qulqullu. Sanillee wama jira, mee akkasitti ilaali. Gana wanni Isii san mee naa isii san naa ibsa, iddoo ani itti qirneetti san naa ibsa, billaa aleek isima san naa ibsa malee, wallaa micaan bareeddudha yaaki. Ilmi arsee bari ilmi sikkoo mandoo arsoomni qorsooma ilmaan munyuuqataan dhalchitu, ilma bareedduu dhalchiti, ilma sammuu qabdu dhalchiti. Wallaa dhuguma. Waa takka jira. Na dhageeffadha. Ilaala, waa takka jira. Waa takka jira. Ilamee na dhagaa, wallaahi. Ani beektani, wallaahi dhuguma san dubbadha. Maaliif? Leencarraa leencuma ba'a bar. Leencarraa leencuma ba'a bar. Maaliif ani Gurra jala na loote irra deebii waboo. Irra deebi'aa sin jedhu deebi'a rakkoon hin jiru. Irra deebi sabboon. Walla yoo boo kolfaan na jeefte asii muutii qabatee kaasa kolfa. Abboo ani immoo haa takka bicha yaasi waan na godhee moo wajjin gas tokki yoo banu manuma isaa kanatti fiiga. Tanallee naa beekati. Ilmi sikkoo mandoo ilmi arsichaa waan qaalii dhalcha, waan sammuu qabdu dhalchallee, waan of beechu dhalcha, waan kallacha qabdu dhalcha. Waan achi ilaaltellee faranjiin daawwattu dhalcha. Dhugaa tana dhalallee tanan dhiirallee tanan kana dhalchan. Ilmaan sikkoo mandoo arsoomni qorsoomaa waanuma bareedduu firii qabdu dhalchiti. Monyooqataan dhalchitu. Diqaalalleen nu keessatti hin dhalateen guddatini. Monyooqataan gara biraatti nutti dhufee yoo dhalate hin beeksisamu, gurraacha jinnii fakkaata. Namuma dhiigalleen ilmuma arseen fakkaatu. Garuu micaan kenna ilma sikkoo mandooti isiniin jedha. Tana. Isa kaani waa takka jira, waa takka isiniin jedha. Waa takka beeka. Waan amman isiniin jedhu kana tolchaa qabadda. Ibiddatu oyitee waamate. Oyiteen immoo bishaan waamatte. Tana hasabaa daanda'e irra isinii deebi'a. Qasaman billaan raggaxamtan marri as keessa jirtan muutii baafattee waamee qassabee yaadni kun maaliifi yaada yaasiin kana ta'a, yaada hawaasa kanaa ta'a jettaan baafattan sana nan galchu. Tokkoffaa, ibiddi oyitee waamate. Isinii galee? Ibiddi tokko. Lammata, oyitee waamate. Sadaffaa, oyiteen bishaan waamate. Afraffaa, bishaan harcee waamate. Shanaffaa maa sabesi eshi rakkoon qabu. Shanaffaan kuni harceen mooqqaa waammatte. Jaaffaan immoo wal tolchuu jammaran. Isinii galee? Wal tolchuun beektaniimi? Mooqqaan tolchuu jammare. Yaasiin yaada, yaasiin immoo yaada hawaasa kanaati, addaan naa baasa namni anin deebisaa jettan.